Waaqaf galannaa gayu. Ilmoo handaaqqoo tiyya wajjin. Ilmoo handaaqqoo ani ilmoo handaaqqoo. Itaalee faranjiin buuphan buuphaa faranjii fakkaatti dhuftee jirti. Dubulbulii tiyya. Dubulbulii fuula dubulbulii. Naan hin jedhiniiti mee wajjin rafnu. Wajjin rafnu. Sa'aatii torbatti Irribni nu qabee jira wajjin rafnu. Ashama jirra, akkam jirtan hordoftoota Didaa Tube kan biyya keessa jirtaniif biyya alaa, biyya Arabaa, biyya Ameerikaa, Kaanaadaa, Ingiliz, Swiizerlaandii, ardiilee torban irra jirtan jirra jirtanii mee akkam jirtan? Fayyaa, waaqaf galannaa gayu. Ilmoo handaaqqoo tiyya wajjin. Ilmoo handaaqqoo ani ilmoo handaaqqooti. Eebadee Didaa. Dhugaa dubbachuudhaaf Haadha manaa kiyya wajjin dhufeetan jira jechuu barbaadetanii ilmoo jedhamu dhiifa manaa godhaa maaluma abaarree hamaa natti haa jajjufu abaarree dheedhee geessanii. Jira jirtan ijoollee mee qaxaleewwan kiyya, akkam jirtan? Itaalee faranjiin buuphan buuphaa faranjii fakkaattu dhuftee jirti, dubulbulii tiyya, dubulbulii fuula dubulbulii tiyya. Bomboliinoo. Bomboliinoon tiyya naa dhuftee jirti akkuma argaa jirtanii. Faranjii naa fakkaattee jirti. Anillee didittiin oga dabbasaa murachuu jalqabdee booda fuulli kiyyaa afuuffamee jira akka isin galee Afuuffamee jira. Afuuffamee jira. Isinii dhufeetan jira jechuu barbaadetan. Akkam jirtan? Fayyaa jirtanii? Mee itaalamitti haa gorruu, nagaa jedhiinii hordoftoota kiyya kabajamtoota. Kabajamtoota hordoftoota Didaa Tube, akkam jirtu mee? Nagaa keessanii? Ani nagayaa, galata rabbii, hundi keenya nagaadha. Isin akkam jirtu mee? Dhugaa dubbachuudhaaf yeroo hundaa akkanumatti hin dhufna hin dhufna jenna, garuu hommaa Nuyi dhugaa dhiifama, nuyi fakkeessitoota, fakkeessitoota jenna qaba, dhufaa fakkeessitoota. jirru. Mee akkanumatti fuula keenya isinitti haa agarsiisu. Garab garab godhaa fuula keenya. Fuula keenya. Isin nu yaaduu dandeessanii, nullee isin yaadneerra. Mee guyyaa tokko tokko live maal irraa uffannee garuu live? Live duraan durseetu jechuudha. Live, waa'ee live ilaalchisee duraan viidiyoo sen viidiyoo live san nama 200, nama 300tu nu hordofa. Isin nu gannaan nu illee isin ganna kaa kabajamtoota keenya. Garuu immoo jechuudha, dhugaa dubbachuudhaaf yaa busy ta'an, hojiidhaan busy ta'e Isaaf kanaafanii. malee live seennee hin beeknu. Live yeroo tokko tokko. Live isa taa'i live na Live beektaa? tolaa ture. Hin tola ture. Live amma duraan Fresh waan ta'eef kaa fresh. Naatiyyeedha ni onnuutu ta'uyyuu amma naatiyyeen hin jirtu. Naatitti oolmaa daa'immanii anaaf bareedduti. Faranjii xiyya bicha mana keessatti Lamaantu mana wal oolaa qabannee jechuudha. Ammallee balleessaan keenya malee nu live seenuu hin dandeenya. Viidiyoolee adda addaa hojjechuu hin dandeenya, garuu waan nu qabu hin beeku. Qabamnee Kan jedhu jirra. ayi ayi kan jedhu. Anaaf ishee qofatu mana keessa jira, namni takka hin jiru, dumbulluu wajji dhugaa etu Nyaannaa, Kan jedhu hin kan jedhu. rafnaa. Dhiifama garuu baalagee wayii naan hin jedhiniiti wajjin rafnu. Wajjin rafnu. Sa'aatii torbatti Irribni nu qabee eebade. jira wajjin rafnu. Sa'aatii kanatti moo? Wajjin rafnu, hojii adda addaa, business adda addaa. Dida. Dida, bilginnaan kee aluma ba'e naan jechuu dandeessan, dhiifama guddaan. Maqaa dhufta? Dhugaa dubbachuudhaaf Maqaa dhufta? Didaan. Bakka wajjin rafnu amma sa'aatii 6, sa'aatii 6 osoo rafne walammanne. Inni ammoo tsoom. Miiziyaa Ati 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 ganaa gudii qabda. Ganaa gudii qabda. Namannyoo. Mee Maaliif qaanofta qofa maal anaaf dhirsaaf niitidha? Dhirsaaf niitidha. Aha, miidiyaa irratti baasuun baay'ee sheemidha malee isa addaame addaame isin hunduu jechuudha miidiyaan duratti. Inni waan biraati. Inni Dhiifama garuu nama fuulduratti shinshin caahu haa chikaan caahu haa shingin hin goo huu hojii nyaahu haa Rakkoon qabu. Dhiifama, balleessitan jira jechuudha. Dhiifama si godheera. Garuu wanni akkanaa hin gaafatamu. Hin gaafatamu. Miidiyaa irratti bakka waan safuu ta'e hunduu Sijjammar haasa'amus ta'e agarsiisuunis hin danda'amu. Dhugaa dubbachuudhaaf. No, bakka isaan duubatti rabbitu nu yaa nu hundaa rabbitu nu Isaan argama. duubatti immoo waa uumu heeyyameera bee dhokadhaatii jedhee. Dhokadhaati maarshii shanaffaa irratti galchaati. Dhokadhaatu jedheera, dhokanneeti malee nama fuulduratti wayim immoo akka namni nu laalu nama Hin godhamu. Waan akkanaa. Ishee midhaara ani yaada sitti qoosifan Ishee malee. osoo hin ta'in namni tokko tokko amma gizee karaarra deemu akka namni ilaaluuf waan adda addaa yoo haadha manaa isaa wayim immoo girlfriendii isaa wajjin waan tokko tokko godhaa deemanii. Alatti maali isaan dheengadde jechuudha, sa'aatii tokkoof takkuliidha. Galgala. Sa'a tokkoof takkul kan naannoo sa'a tokkoof takkuliidha. Osoo kara manaa galuu tokko jechuudha dallaa jalatti qabeetu jechuudha. Qophii filannoo sirbaa jechaa jira. Hin dhungataa, hin dhungataa, hidhii ishee jechuun hin dhungataa. Nagaa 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 ooltanii hin jeeni ija hamtuudhaan na laale akkatti. Ati baasii beekoo Naan jedhe. oolanii. Hidhi gasii. Nagaa ooltanii. Sa'aatii gisee sanitti sa'a nagaa ooltanii ooltanii hin jedhamu. Maaliif sitti aara. Sitti aara dee. Inna kana kanan arge tureyyuu, akkasumas immoo walumaa galatti wanti akkanaa kun baratamee jira Itoophiyaa keessatti, dhugaan isin jedha. Dallaa dallaa jalatti jechuudha. Akka faashiniitti. Akka faashiniitti ilaala, kun garuu faashinii wallaalummaan. Safuu akka ta'e irraanfatanii, waan safuu ta'e hundu irraanfatamee jira. Heemijoo. Maali? Fuulli kiyya maa dheeratee akka kun waan Yesuus. Moo waziin irra yaa'e ogassi fuudhee booda ogassi wajjin jiru duraan. Yoo kaameraa ilaaltu, ati kaameraa akkatti dhiyaattee gisee ilaaltu, fuulli kee maal ta'e sitti mul'ata? Dhiirummaa ilaalla. Durumaan akkanuma jirta bakkaati. Tish, bareedummaan Ma bareedummaan na bareeda. Maal na areedni qoy? Bareedummaan na Areeda bareeda. firiizii, areeda firiizii. Yaa Gabreelin galan. Areeda firiizii ilaaltanii firiizii. Gabreelin galan naa gahu. Firiizii godha. Eh? Nagaarramu keessa. Dabbasaani irraa muramee jira. Areedni immoo firiizii ta'eera. Firiizii ta'ee jira. Lamaanumaa firiiziin godhe. Waziin narra yaa jira, garuu akka duraanitti miti, xiqqoo huqqadheetan jira. Kun hunduu rakkoo keeti, sin dhugaa sin kassasa. Sin himan. Dhugaa dubbachuudhaaf Seerattan si himan. ani yoo inni hojjedhee dhiyeesseef, yoo inni hin nyaanne, rakkoo kiyya. Midhaan midhaan mana nyaachisu hin nyaachista nan beeka. Midhaan na nyaachisu hin nyaachista nan beeka. Natti Guyyaa dhadhaa. takka namatti gizee sadii nyaata. Maal taatu, maal sitti irratti? Waa'ee midhaanii garuu mana nyaachisti. Anumatu garuu bakka dhadhaallee na obaasu maalatti deebi'aa hin jiru, maalatti hin taane. Bakka didaan waan tokko nafni isaa deebi'u didee jira. Ishee ani qoy maal godhu ree? Inni nyaata anatti deema. Inni nyaata anatti deema. Galgala Ani galgala nyaadhu bar, ani galgala galgala jechuudha, midhaan osoo hin nyaatin bulti ishiin. Dhugaa, dhugaa. Maal shanqaaxxaa ta'u jechuudha. Akkasis ta'e anatu furdoodha, inni immoo qal'aadha. Ishee qoy maal jetta? Dhiirri irra garuu dhiirri jechuudha ambassaa akka ambassaa ta'uu qaba. Hudduu hin qabu akka akka ambassaadha jechuudha. Isin galee? Hayi, dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Ati hin nyaattaa, hin huqqatta. Ani hin nyaadhu. Hin furdatta. Na furdadha. Na furdadha. Hara furdadha. Dursaayyuu qaamni dubartoota osoo hin nyaatin lafaa kaanii furdatan dhugaa heerumaniin booda jechuudha. Maas takkaate energy nurraa fudhatan. Energy nurraa fudhatan. Durumaanuu argaa. Isin hunduu dubartoota walumaa galatti addunyaarra jirtan jechuudha. Yeroo baay'ee dhiirri eega fuudhee booda dhugaas Hara dhiirri furdata argee. Lafee goggogaa. Egaa heeruman booda dhiirota baay'een arge ha furdatan. Nagar nagar. Ani dhugaa Kotota fakkaatanii deeman. Ani ndoomu waaqan nan kadhadha waziin irratti Nama galle. baay'ee furdate. Situ furdanne. Ati bakka waan tokko hin nyaattaa. Haa, ispoortii osoo waan hin dhiisen malee ispoortii osoo hin hojjedhee rakkoo hin qabu jechuu barbaadetan. Bakka ati midhaan siin furdisu jechuudha. Nan na furdisu, ani hafuura waaqatiin nan furdadha. Isin galee. Furdadha sila. Na walumaa galatti isa kana jechuu barbaadetan, hordoftoota kiyya, baay'een isin jaaladha, isin kabaja. Yaa kan Akkan isin jaaladhu. Fuula keenya isinitti agarsiisuuf dhufne, waree isinitti baay'isnu. Maayinni inni kana booda waan isaa yaa xiqqoo fataa fataa jennee jira. Isiniif dhufna, wanti ani irraa fadhi tokko immoo beeksisa, warri chaanaalii bitachuu barbaadan karaa keessatti nattaasaa, kun isin ilaallatu. Warreen Dubaay deemuu barbaadan, warri limdii qabdan, warreen afaan Silkii kiyyaan qabdan. Qoytaalee, please, qoytaalee. Nan jeeqin, rabbi koo nan jeeqin. Warreen Dubaay deemuu barbaadan 09 20 17 79 82 haaluu naan jedhaan. Warreen Saawudii deemuu barbaadan, mootummaan akka haaraatti jechuudha waliigaltee mootummaa Saawudii wajjin waliigaltee waan uumeef akka duraanii rakkoon hin jiru. Nageenya naguma yaa akka duraanitti yaadinaa jechuu barbaadetan. Hundus nagaadha amma jechuudha. So warreen afaan Arabiffaa hin beekne Saawudii deemuu dandeessan. Akkasumas warri warra warri karaa Awurooppaa deemuu barbaadan Karaa Romaaniyaa deemuu barbaaddan duwwaa 9 20 17 79 82 haloo naan jedhaayi. Akkasumas immoo warreen caacutii maashinii bitachuu barbaaddan yeroo dabarte gatii sitti sitti namni rakkaa jedha. Birri 185,000 naa isa bitachuu hin dandeessan. Algaas, soofaas wanta kana hundaa jechuu karaa keessatiin duwwaa 9 20 17 79 82 haloo naan jedhaayi dhumarra bilbila keessanii fanteechisa. Horaa bulaa jechuu barbaadetanii nagaan naa jedhaa Bye. wanna biraan qabda wanni. Ay, bakka. Share godha. Lawaanninyaa'u viidiyoon keenya. Subscribe, like godhaayi. Akka view qabu share fi like nuuf godha. Baay'een isinin jaaladha. Warri haaraa taatan immoo subscribe gochuu keessan hin irraanfatinaa. Baay'een isinin jaaladha. Bye bye. Ciao nagaan jedhaa. Go ahead. Namichi tokko beektaa maqaan isaa maqaan isaa Maannee ture. Eshi. Maqaan isaa Maannee. Maannee. Maannee jechuun immoo maal jechuudha akka naan hin jenne abbaatu beeka. Akkatti moggaafate. Eshi. Amma gaaf tokko qonna oolee dadhabee bishaan lamaa sadiin fuffuradhee dhufa jee magaalaa bu'a. Odoo takka dhuguu odoo lama jiru odoo sadi jiru jalaa dukkanaa sa'a 3 ta'e 4 ta'a. Eshi. Galmaataa yoo ka'u yaa'u namni dhugee hin beektanii afaan hin tolu Okay. qaamni seeraa qaba. Eshi. Dhaabbuu jecha dhaqxe jennaan dhaabbata. Ati eenyu jennaan. Inee maanne antee maannoo eenyu. Afaan Amaariffaa haasa'uu isaati namichi. Ahaa jechuun maquma isaa deebi'ee Amaariffa Amaariffa wanna biraa fakkaata hiikkoon isaa beektaa. Inee maanne antee maannoo. Galatoom. ምንድን ነው የምትለው? እኔ ማን አንተ ማን ነው? Namicha san jarri sun aaranii qaamni seeraa uleen irra gattaanii tumanii tumanii hara mana seeraa fuudhanii dhaqan. Akkana ta'ee jechuudha. Nama biitti nagaadha jee yoo warri maatiin isaa hirriibaa ka'u namichi hin galle barbaada ka'an yoo ka'anuu mana hidhaa jira jaaniitti himani yoo ka'anii dhaqanuu warreen qaban sun kadhaatti gattee ce'aati warraa lukarra kuftee maaloo innumaan beekuu tasa ba'ee qonna oolee ittee kadhatte. Namichumti kun maqaa himi jennaan nu lola hidhi waraqaa eenyummaa isaa mana jira kunoo fide eenyudha maqaan maannee Maanne. olaalan maqaan maannee tolaadha maannee tolaa. Wayne wayne. Edaa maanneedha maqaa dheen ati antee maannoo nun jaannee xaarree tafaa sidaman nu arrabsaannee caccabsine dhiifama koo bayyanii baase. Galata guddaa argadhu galatoon.